Hime. Bakka jirutti wallaahi tikeeta murannee Kiiniyaa jiraatu baadiyyaa keessa dhoysanuu nuti hidhee isa qaxxaana arkite shari'aan ka harkasi mure muri jetti, ka nama ajjeese ajjeese jetti. Paan wanni godhamuu qaba. Punish godhamuu qaba waan isii godhame. Kanaafuu dhiirti teenya, please, dhalaa akka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnaa keenya jala deema, haadha mana keessanii tolaaf hin gubinaa si galtee akkas egaa hamma hafee sheekotiin itti. Maashaallah, jazaakallah. Jazaakallah, rabbi sirraa jaalatu. Mee wanni niin jedhu hawaasa keenya kan as jiru kan hin dhageenye jira, kan dhagayus jira. Mee akkamitti kottaati obboleettii teenya simadhaan wajjin jechuu dandeessanati? Hawaasni Minisootaa, yaa jamiica, yaa ummata keenya, poolitikaaf dhaabbanne asitti iyyine maskiida bira dhaabbanna. Hawaasa gaari, hawaasni Minisootaa hawaasa gosummaa hin qabne, wallaahi lammummaa wanni hin qabne, tokkummaan gizee hunda ka'u. Muciyyoo tana social media irraa dhageessan, maskiid Bilaalitti wal agartiin teenya, maallaqa illee gargaarsa wanni dandeessan. It's not easy, ilmoo xixiqqoo dhiiftee dhufte asitti bakka galtu feesisa arkitee, uffata feesisa, achitti wanta kan qaban ijoolleensi sadaqaan gaalaal. Ani Tireezaa sadaqaatu kana na godhe, dhugaan isin hima. Shawaa fiinfii miti, narra kuteetii miti, gizeen sadaqaa kannu ma'anaa sadaqaan taateen harka ittiin milkaa'u, ittiin tujjaare, ittiin ilmoo arkadde, ittiin fayyaa arkadde, ittiin samii irratti dhaqe, alhamdulillahi rabbil aalamiin, jiruu addunyaa. Tanaafuu sadaqaa xiqquma laala kana hin je'ina. Soomaaleen maal ja'an? Yoo waa hin qabne namni tokko dhufee waa si gaafatu, qarshi shammaan taane kana ji'wi hin qabu hin ji'wi, maaliif nama addunyaa irraa deeme bichaadhaa ja'an, ka waan kanin ka du'e wi manni isaa ka cufate ka san bicha ja'an. Hawaasni keenya maskii Bilaal nyaanninis ni jira, maasha Allah, thank you. Communityin Kombolchaa kunoo masnoon halaafii Kombolchaati nyaata isiitu hiree dubri keenya hundinuu, maasha Allah, akka ajaa'ibaa warri Kombolchaa, beautiful people, Oromoo ganda naannawa biraa waliin nyaata hulbata waan ajaa'ibaa godhan. Bilaalii waliin dhufna, gargaarsinis achi nam takkallee nurraa hin hafinaa. Muciyyoo tanaaf isiilleen kunoo xiqqoo haa dubbattu, sagalee masnootti kunoo masnoo dubbisa. Hoo masnootan. Assalaamu alaikum, masnootan. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashaallah, maaliif dhufte mee yoon si gaafadha? Har'a wanni dhufneef Ayyaantu Mustafaa qeebaluuf, welcome jechuun baga dhagayaan dhufte jechuun qeeballe har'a. Maashaallah. Dhagayaan nu fidee jennaan. Hawaasni keenya akkami, ati fira keeti moo maasiif taate? Obboleettii tiyya, obboleettii Rabbiiti, intala biyyaa tiyyaati, intala Islaamaa, obboleettii tiyya, haqa wali qabnaami nuti akkas. Hawaasni keenya beeksisuuf beektaa, namni fira siitiif jecha dhuftee, nama si obboleettii jecha dhuftee akka hin jenne, namummaa maal namummaa tahumaaf as dhuftan akkasii. Namummaan kiyya na dhaggeeffamee, obboleettii tiyya mucaanarra xiqqooti. Obboleeyyan Islaamaa obboleeyyan. Saniifuu welcome jennaan, isinillee Rabbi haa nu fayyisu. Akkas isiniin jenne, isinillee maskii Bilaalii walagarra koottaa, hojii nyaannaa, laaqanaas du'aayii goonaaf, akka fuula sii duraaniitti Rabbi haa deebisuuf hin jedha. Amiin amiin. Mee hawaasa keenya ka Kombolcha jiru yookiin ka biyya jiru ka isii amma gaggeesse kana akkamitti nu bira jirti, mana isiin dhuftee hin rakkatinaa, hin yaaddawinaa jechuu dandeessan? Hawaasa keenya ka Malkaa Milkii, obboleeyyan kiyya Malkaa Milkii, isaan hundi galatoomaa. Keessaafuu warri waa'ee isii warri medical jala deemanii baaraddiin faa kana kaniin hin jenne, isaan hunda fayyaa isaanii Rabbiin isaanii haa gammachiisuun ja'a. Saniifuu ammallee wanni niin dhaamu warra akkasii ilmaan biyyaa warra jaartin roorrisu wanni kun akka dhaabbatuun ja'a, dhaabbachuu qabaa. Dhalaa takka irratti illee akka wanni kun hin tahamne, warra jaarsa akkasii mammaraatuu qabus Rabbi asumatti irraa haa qabuu jenna. Tanumarra nurraa haa dhaabbattuu jenna. Hayyeegaa, salaam alaikum. Asin nu Jazaakallah. Jazaakallah wayyaak. Salaam alaikum. Mee Ayyaantu silaa nu fidde. Inshaallah, mee Ayyaantu yaamneeti, yoo Rabbi jee yoo haasa'uu dandeesse, boo'u jirti, if qabu dadhabde, Ayyaantu dubbisiisna inshaallah yoo Rabbi jee mee. Okay, akkuma agartanitti egaa Ayyaantuun teenya kunoo dhuftee jirti. Inshaallah mee haa tolfattu, ni haasoysina, mee yoo dubbachuu dandeesse egaa hamma dandeessutti yoo Rabbi jee. Ayya. Assalaamu alaikum, Ayyaantu teenya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Gurri hin jiru bar, gurra hin qabu. Hin dhageessu gurraan. Narraan teessu bar kana darooyyee hin qabu. Sirra teessi. Waan qabu akkamitti naasaadhis darooyyee waan qabu. Jaalala hawaasaa, hawaasni keenya akkana jaalata nama. Ayyaantuu teenya, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hawaasni amma agartu kuni hundi obboleeyyan keeti, haawwan keeti, abbootii teeti, obboleeyyan sirra xiqqaa gurguddaa siif jecha dhufan kun hundi maaltu si dhagayama? Ani hin beeku, ani hundi. Waa hundaafuu dhiifama si jajjabeessuu hin fedhu. Hawaasni kun si jaalata. Hamma danda'uun si bira dhaabbata. Ati bakki amma dhufte kuni mana keeti. Mana kee daran hawaasni amma asitti agartu kun hundinuu, alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubbis, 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 dubbis. Hawaasni amma ka dhufuus kun akkanatti simatu jira. Ina akkuma agartanitti ayyaantuun haasawullee dadhabdee jirti. Inshaallah, ayyaantu teenya. Mee hawaasa kee, hawaasa guddaa kana, hawaasa si jaalatu kana, hawaasa si simatuuf as dhufe kana mee maal jettaan? Duraan dursee assalaamu alaikum jaaniin, baga nagaan na eeddaniin jechuun ni barbaada. Waa hunda dura rabbii biyyaaf hin galata galchuu barbaada. Rabbii biyyaaf alhamdulillah jechuun barbaada. Ammallee alhamdulillah jechuun barbaada. Asiin nagee amma boodaas akka bakka inni nagee isaatu beeka. Garuu isin hundi galatoomaa, isiniin jaaladhaan jechuu barbaada. Okay, akkuma agartutti namni si as jiru kun hundi takka takkatti silaa maqaa si dhahee si hima. Hundi isaaniitu akka firaati, akka obboleeyyaniiti, akka geeleeti. Laal, kanneen hunda arraan tana ati fira warra Minisootaa hunda fira keeti irra beeke. Isaan hundinuu si jaalatan, si jecha malee wanni takka wanni asii qaban takka hin jiru. Kana beeke, okay? Si jaalanna, si kabajna, ati ammallee obboleetti teenya, duraanis obboleetti teenya, si bira dhaabbanna gama hundaanuu sin jaani. Mee hawaasa keenya ka biyya jiru ka isaan dhiistee dhufte mee maal dhaamtetti? Ani waa hundaaf ammallee alhamdulillah hin jaha. Imaanaan teessan akka jalqabaas na dura dhaabbattanitti ammaas asiin nagahee jira. Isin hundinuu, warri biyya keessaa hundinuu naaf galatoomaa jechuun barbaada. Asumaan dhaabbadhee ani eessuma kiyya hedduun jaaladha, lafaatiin ta'e bakka argatteen jaanii Ahmaddiin Abdurrahmaan hedduu naa gammadii, siin jaaladha. Ati yoomiyyuu anaaf goota, anaaf hayyuudha, yeroo hundaa'uu bu'aa ba'ii meeqan hojii dabarsitee, aduu osoo hin jenne, beela osoo hin jenne, dadhabee osoo hin jenne waa hunda naaf taatee jirta. Saniifuu yaada muraada kee rabbi siif haa guutuun jaa. Akkasuma ammaas itti aansee yeroon ani kanan tahin duratti baaraddi maa baruu nama jaamu hedduu galatoomiin jaanii, waa hunda guyyaa tokko hifadhe naan hin jenne, guyyaa tokko dadhabe naan hin jenne, fadhii tiyya naa guutuudhaaf yeroo hunda konfalaansiin illee ta'u waa hundaan illee ta'u na cinaa dhaabbachaa ture. Saniifuu jabaa fi abbaa jabeeffata baaraddiin isinillee asumaan naa galatoonfadhaadha. Hedduun isa jaaladha obboleessa kiyya. Akkasuma abbaa kiyyallee galatoomiin jahanii, jabaadhuun jahanii hanganuma garuu. Maashaallah, jazaakallah, rabbi sirraa jaalatu. Obbo ilmaan kee mee maal dhaamtaaf ilmaan keetiif? Ani ilmaan kiyya waa hunda dura rabbiitu dursa. Rabbi irratti hin dhiise. Rabbii mukaa haadha abbaa mukaa citaa rabbi haa godhuufi, sani achitti rabbii gaditti immoo namni biyya tiyyaa hundinuu ni dhaabbataaf jeetii yaada. Garuu bakka hundatti biyya alaas ta'e biyya keessaas ta'e ilmaan kiyya haadaraan jaan, rabbii gaditti haadaraan jechuu barbaada. Kuni ani sammuu daa'ima hundaatillee miidhee jira. Sammuu dubartootaa hundallee hedduu miidhee jira. Gochi akkanaa kun garuu nama takkarra lamada akka hin raawwatamne, intaluma dhalaa fadheewu ta'e ana booda ni gahaan jechuu barbaada. Saniifuu ilmaan kiyya rabbi nagayaan biratti na haa deebisu jeetii yaada. Imaanumaan jechuu barbaada. Maashaallah, ayyaatu teenya, wallaahi isa kabajnaa, si jaalanna, dhiifama si qabnee yeroo haasawanii miti, ni agarra. Si dhagayamu jira, booyu jirta, haasawuu hin dandeessu, imimmaanis adda dhaabbachuu dide. Wallaahi egaa gama keenyaan bitaa mirgaan si bira dhaabbanna waan hundaanu. Inshaallah, yoo rabbi jee, rabbi gaa ka waa hunda godhuu danda'u, fuulli kee akka duraanitti hamma deebi'utti, namni biyya kanaa jiru hamma ati gammaddee fuulli kee bakka sii deebi'utti tokko ciisan harkatu inshaallah jeetii yaada. Hundi Oromoo, hundi lammii tee, saba kee hundi kaas jiru hundinuu mudhii hidhatanii jiran si gargaaruudhaaf, si bira dhaabbachuudhaaf. Ammaasis akkasumaanuu wanni akkanaa akka obboleeyyan keenya kaanitti illee ittiin deebine inshaallah gamanumaanuu gorsa ergina. Mee obboleeyyan keenya rakkoo keessa jiran. Ka'usanii taa'an dhaamsa qabduuf ni jirtaati. Ani akka dubartii takkatti yaa ani guyyaa takka kanarra geejee yaadee hin beeku. Garuu namni gaafa bultii keessa seenee bultii sana keessa waa hundaas qunnama, garuu kana keessa arraan obsa baruun obsa jetteeti jiraatti dhalaan miskiina. Yaa akkuma beekamutti isin garuu warri shamarranii gaafa dubartiin tee deemtee dhufte maaliif dhuftee, maaltu kana ta'a dhiibanii nama galchuu qabtiin furmaatan taatu. Maaliif kana ta'a, maaltu kana dhufee jechuu qaba. Namni gaafa takka waagaa namni gaafa takka sirratti shaxxatee takka waan takka keeyyate inni tura malee wanni san ni godhama. Akka mataa kiyyaa wanni hin amaneen gaafa ani akkana jee dubbadhu namni na dhagayu takka hin turre. Arrammoo akka dhageemutti akkanatti as baasee ture. Inni akka yaada isaatiin ani siin dhokeesse jee yaade, ana nan dhokeessine, alhamdulillahi, fadhii rabbiitiin ana mul'ise jeetiin yaada. Akkana uummata Oromoo bal'aa, uummata musliimaa kabajamaa fi jaallatamaa kana keessatti akkana na mul'ise. Waa hundaa'u fadhii rabbiitiin taati. Akkana ta'uu kiyyaas rahmaanumaan naf fadhe. Jalqabaas fuula kiyya kanaaf kenne rahmaani, ammallee fadhii isaatiin naaf ni deebise jeetiin yaada. Rahmata rabbiitirraa garaa hin muradhu. Yeroo hundaa'u rabbiin ni hojii jira jeetiin yaada. Rabbii gaditti immoo uummanni musliimaa, uummanni Oromoo bakka hundatti na cinaa jiran jeetiin bara yaada. Akkasuma uummanni kiristaanaatillee haa galatamu, biyya keessaa fi biyya alaatis ta'e. Akkasuma hawaasni Haramaayaa tokkos Haaladdiin faa nama jedhamu Kadiyyaadha. Isin hundaanuu Isaddiin Yusufee laffaatiin teessan bakka harkattee jirti jechuun barbaada. Narsiitii illee hedduu natti laffaa'anii, Dooktar Gurum, Tigist, Abbaas hundaanuu naa galatoomaa jechuun barbaada. Kanaafuu rakkoon dubartii amma booda ani Oromoodhaaf akkana ta'uun takkaffaan ta'ee jira na fakkaata akka Oromootitti. Garuu akka Oromootti antarraadhuma haa ta'u jeetii yaada. Kun sammuu kiyya qofa osoo hin ta'in shamarran hundaa miidhee jira jeetii yaada. Akkasuma sammuu daa'immaniitillee hedduu miidhe jeetii yaada. Kuni namaa miti, shayxaana. Garuu haa akkanaa rahmaan irraa qabu jeetii yaada shamarran irraa. Haa wajji jirullee nagee rabbi haa godhuuf, haganaatillee shayxaana akkanaa rabbi irraa qabu jeetii yaada. Maashaallah, rabbi sirraa jaalatu. Inshaallah amma si gadhiisna ofirraa. Ati ammaan tana mataa keenya gubbaa jirta. Ayyee, dugda bal'aa sii qabna, garaa bal'aa sii qabna, hawaasni as jiru hundi keeti. Hawaasni kee ati yoo hawaasa as jiru gamana deemaa yoo jetteen gamana deeman. Dhugaan siima, gamana deemaa yoo jetteen gamana deeman. Hawaasni kee si jaalatan. Inshaallah abshir, hin yaaddawin, hafuura fudhadhu. Qubattee jirta, mana kee jirta, aalii kee, ummata kee, obboleeyyan kee, fira kee, haadha abbaa kee bira jirta. Inshaallah wanni takkallee nama booda waan takka sitti hin dhagayamin jenna gama keenyaan. Abshir. Abshir, ayyee. Abshir, galatoomaa hin jaanillee naaf jiraadhaa hin jaa. Garuu lameen kiyya san hadaraa jechuun barbaada. Har'a inni lameen saniifillee ilmaan kiyya Ansaaraa fi Muhaajir jaaniini. Ansaaraa fi Muhaajir kanaas waa malee hin baasne, akkuma rakkoon jirtu keessa dhaabbadheetiin baase. Kanaafuu yeroo hunda imaanaa jechuu barbaada, bakka jiranitti lameen san hadaraa jechuun barbaada, saniifuu galatoomaa hin jechuu barbaada. Inshallah, jazakallah. Inshallah achitti wal agarra, masgiida wal agarra. Inshallah deemu. Xiqqaa guddaan nam tokko kasi jala hafu hin jiru, si jala deeman hanqa fayyaa ta'e dhuftu. Absirji, rabbi irraa fi ummata bal'aa kanarratti ilaal irra if kaa'e rabbii gaditti. Marhaba, inshallah deemne inshallah deema, isa gamana deema inshallah. Fuudhin. Jazakallah. Akkuma agartanitti hawaasa keenya dhaggeeffattanii jirtani, yoo abbaan mana rakkoo isinitti fide hin usinaa jenna. Hin beeytan waan achi aana. Irra guddaa namni keessisaa gubbaan nagaya fakkaata, ammoo keessi hamaadha. Yoo abbaan manaa waa si godhuudhaaf qophaa'e yookiin si miidhuudhaaf yookiin sitti waa godhe yoo siin jee, hin usin. Nama si beeku yookiin fira keetitti himi yookiin mootummaan geessi. Odoo hammana tarkaanfii guddoo tana hin geenye dubbachuu qabda. Booda miidhamteetii kara malee haftaa. Obboleeyyan keenya shamarran, nuti Oromoon garaa bal'aa, miskiina nuti. Irra guddaa shamarran keenya miskiina. Haaya, abbaa manaa kiyyaati, humaan qabu jenneeti usna. Ammoo miidhaa guddaa bakka kanatti gahamaa jira, agarree jira. Nama amma duraas nama dhiiraatu obboleettii teenya ajjeese. Kun akka hin deebine hamma dandeessanitti nama isin miidhuudhaaf qophaa'ee himadhaa, dubbadhaa, akka rakkoon akkanaa hin dhufne inshallah. Jazaakallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dubbattanii fi dhangaa. Yaa. Sheekh, mee maaliif as dhufte? Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Duraan dursa galatooma Anwaar akkasuma Sheekh Muniir galatoomaa TV'n Islaamaa wanni as dhufneef gaa obboleettii teenya Ayyaantu Mustafaa isii simachuu dhufne. Obboleettiin teenya tun nama miidhame, nama zallamame, nama gochi hamaan irratti hojjetame akka Islaamattis akka namummaattis si cinaa jirraa siif jirraa abshir jechuudhaaf asitti argama. Naam, jazaakallah. Baarakallah fiikum. Mee hawaasa keenya kan as jiran mee akkamitti kottuuti simadhaa kottaa simadhaa hawaasa bira dhaabbadhaa gargaaraa jechuu dandeessan? طيب duraan dursa duba gartee ani wanni niin jedhu namni obboleettii teenya tana ijaan arke afeerraa hin barbaadu. Namni isii ijaan arke wallahi afeerraa hin barbaadu. Ee afeerraa dhee. Maaliif jennaan wanni kuni waan ilma namaati irratti hin hojjetamne gocha suukanneessaatu irratti dalagame jechuudha. Nabiin Rabbi akki jedhe alayhi salaatu wassalaam irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa yaa warra lafa jirtan rahmata wal godhaa warri samii rahmata isinii godhaa Rabbi rahmata isinii godhaa jechuudha. Gabaabumatti namni dhugaan waa hunda daran caalaa islaamummaa qaba. Namni dhugaan islaamummaa birallee yoo kunne namummaan itti dhaggeeffamu obboleettii teenya tana cinaa dhufnee haa dhaabbannu. Wanni biraa dhabamee dhabamu abshir sii jirraa jechuuni duba gartee hedduu barbaachisaa. Mucayyoon tun obboleettiidha. Mucayyoon tun obboleettii birallee kuttee haadhaasi duba. Haadha ilmaan sadiiti duba. Imma ilmaan isii mucayyoo tana yoo akkanatti harkaa guddatan maal fiil godhan? Waa gadi beetee ofirra dhaabdee ilaaltee bareedaadha jechuudha. Si galee? Kanaaf mucayyoo tana waan dandeenyuun akka islaamummaattis akka sabattis san bira kutee akka namummaatti illee si cinaa jirraa jennee waan dandeenyuun dahaa goonu. Kanaaf amma iddoon deemnu Masjid Bilaal Oromoo Daawaa Sentarii achi koottaati mucayyoo teenya tana cinaa nu dhaabbadhaa. Maashaallah. Mee hawaasa keenya kabiyya jiru ka isii gaggeesse ilmaan sirraa jalqabii fira sirraa jalqabii ka isii bira dhaabbatee gargaaru hundaa'u yaada isaanii akkamitti irraa buusuu dandeesse nu bira jirtiitii yaaddawinaa akkasumaan isaanis akkamitti nuuf galatoonfattu. Duraan dursa duba gartee warreen gaafa mucayyoon tun rakkoon kun irra gaherraa eegalee mucayyoo tana cinaa dhaabbatan mucayyoo tana wajjin qaaxiraa bulan mucayyoo tana wajjin dadhaban warri biyyaa firri rahimni ollaan hundinuu galatoomaa ulfaadha rabbii jazaa keessan jantaa isiniif haa kafalu wooma silaa ilmi namaa namaaf tahu namaaf taatanii amma immoo nuti waan isinin jennu amaanaa tan nutti ergitan nutis amaanaa isin ergitan harka lamaan simannee jirra. Inshaa Allah yoo rabbiin fedhe fedhii rabbiitiin ayyaantu isin biraa deemteen arkitan ayyaantuu biraa ayyaantuma ta dur beektan san arkuuf jiraattanii inshaa Allah. Jazaakallah rabbi siraa jaalatu. Jazaakallah tilleen. Achi wal agarra. Abshir. Thank you. Inshallah kota akkuma agartanitti gaa ayyaantuu teenya haala bareedaadhaan simannee inshallah akki ja'an asii achi bakki itti nama wallaanan bakka biraa jabduun bareedduun hin jirtu. Asii achi bakki itti nama akka duraanitti deebisan bakka biraa hin jirtu. Inshallah ayyaantuun tolchanii bareechanii bakkatti nu deebisan jennee yaadna. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma baqii fayyaa nagaa qabdanii. Eenyu maqaan keessan? Abdul Jaliil. Yookaan murtuu guutoon jaama. Maasha Allah. Mee maaliif bakka tana dhuftan? Wallahi arraan tana haalota adda addaa kan namoota keenya gara biyyaatti dhufan jechuudha. Hayyee. Namoota keenya kan uummata amma obboleettii teenya takka malee gaafattii biyyatti miidhamte jaarsummaan isii asiidhaan qaama gube. Isiin sunis carraa fayyaa barbaaduuf jecha har'a as dhufuudhaan isii simachuu ammas akkasumatti obboleessa keenya tokko eegaa jirraa Mahdii Sheekaa jechuun lakkuun as deemu kana. Isa kana simachaa jirra. Kanaas isa eegaa jirra. Kanumaafuu obboleeyyan keenya warra biyyarra dhufan Doktor Abdusamad fa'aa warra biyyarra dhufan isaan kana simachuudhaaf harma jirra. Kanaaf as jirra gaa'ii welcome gara biyya teenyaa dhiyaadhaa kotta ka fayyaadhaatiif fayyaa isaa guutuu mucaa teenya tanaas rabbiin fayyaa guutuu isiidhaa rabbi haa deebisuu fi obboleeyyan keenya hunda warra dhufan warra baga nagaan dhuftan jechuudhaaf as dhufne warra gaa inshallah nagaan simatu simannaadha akkasiin jaa galatoomaa gaa fayyaadhaa galatoomaa inshallah. Jazakallah inshallah akkuma agartanitti gaa hawaasni keenya bal'aan dhufee jira. Obboleettii teenya harka guutuudhaan simannaa bira dhaabbannaa inni gargaarraa jenna gama keenyaan inshallah maskiidatti wal agarraa arraafasumatti warra.